Jalqaba irratti Abiraam baga fayyitee haala kanadhaanii nuti si arguu keenyatti guddaa gammannee jirra. Lammata irratti immoo baga gammaddee siin jechuu barbaanna. 500 jechuun wanta salphaa miti. Namni 1,000 galuudhaaf aarsaa gurguddaa fi jajjabaa ta'e ni kaffalaa. Asiin maatii naa ta'a, achiin maatii naa ta'aatu jira. Keessattuu sin biratti osoo hin taane keenya biratti baay'ee adagaan ganan jedhamne qaba jechuudha yuutuubiin. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan isiniin jecha sagalee koodhaaf egaa dhiifama isiniin jechuu barbaada. Waaqayyo gaariidha haala hunduma keessatti. Innaa yeroo darbee sabtaayisii addaatu jira jettee Ruutaan deefitti akkuma dubbachaa turte deefillee waadaa akkuma galee Abiraam dhufeetoo jira. Abiraam jalqaba irratti obboloota wanti isin beekuu qabdanii buttaa jiraan ni deeme hin jiru maatii biraa jechuudha. Hin deemne maatii biraa osoo maatii bira deemedha ta'ee gaashiyyee yeroo argatan akkasuma immoo armeensaa yeroo argatan viidiyoo waraabanii gadi nu'iif gallakkisu turan jechuudha. Simmeetii maatii agarsiisuudhaaf jechuudha. Isa kanaafiyyuu diraamaa akka ta'e beekuu qabdu jechuudha. Innaa dammoo qophiin kun kan garaarraa akka hin taane ashooffii akka ta'e siniif gala jechuudha. Waanumayyuu 500 dhiisaate jechuudha. Namuma 10,000 galeeyyuu akkattidhaan miti kan kabajatu ni beekna wanta ta'eef jechuudha. Argitaniittu yeroo Ermeellaan kabajuufis akkasumallee Ruutaanis baroota darban yeroo ishiin kabajjeef eenyu maqaan ishee Fiqiris yeroo ishiin kabajjeef gadi buutanii jechuudha ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Inni kun haddadha jechuudha. Ishiin okkoo suuqii bittee fi suuqiidha jechuu dandeessu. Suuqiin beeksisaadha. Suuqiin beeksisa jechuudha. Komishinii kaffalamuufitti jira jechuudha. Akkamitti immoo soba ta'uusaa bartee yoo jettaniitu ta'e Ruutaan magaalaa Finfinnee keessa jirti. Magaalaa Finfinnee keessatti manni isaan keessa jiranii yookiin 80,000 yookiin 60,000 50,000 sanaa gadi miti kan jiraatamu. Ruutaan hojii dhuunfaa mataa isheetii hin qabdu hanga hammaatti jechuudha. Maalidhaaree yuutuubuma isa hojjetaniidhaan kan jiraatan Abiraam immoo ni gargaara jechuudha. Abiraamis immoo jechuudha muudii akka namootatti qabachaa jirudha malee saayii dhugaa dubbachuudhaaf taanaanii ani hin beeku jechuudha. Ani kanaafanii Ermeellaan Abiraamidhaa fi intaatu ba'uu qabdi jireenya kana keessa akkamittiin amma yoomitti jiraatte kan hin jedhu jechuudha. Abiraamii boru dubartiin biraa hin dhuftu jechuu miti. Isa dhugaan siniin jedhe dubartiin biraa hin dhuftu. Beekamaadha inni kun jechuudha. Abiraam dhiira qalxaaffaa miti. Sinii gala miti dhiira qalxaaffaa miti. Osoo dhiira qalxaaffaa ta'eera ta'ee yookiin immoo dhiira gaa'ela isaa qabachuu danda'u, dhiira hubannaaf ogummaa qabu, dhiira jabaa ta'e tokko osoo ta'eera ta'ee dubartoonni kaleessaas in turan dhufanii jireenya Ruutaas hin jeeqan turanii Ermeellaanis dhuftee gidduu isaanii hin galtu turte. Ammas gidduu Ermeellaa dubartiin galtu ni jirti. Ruutaadhaaf deemnuti Ruutaanii dhugaadha. Abiraamii fi Ermeellaa bakka tokkotti dhiisteetu deebitee galtee ciifti sobadha jechuudha. Jireenyi isaanii kunis immoo akkanumatti akka bukaayetti itti fufa. Akkanumatti akka waliin dhaametti itti fufa jechuudha. Diraamaan isaanii boora'umsi isaanii jechuudha. Sinii galeera miti? Anki kana muluu abaaramtanii qullaatti sabni sin baasee silsaa siddistoota sin jedhamtanii Abiraamii nagaadhaa jettan. Abiraam nagaan turre innaa sin bira ture. Raataa, fajajaa, gurraachaa, mujujaa ture jechuudha. Nageenyi isaa har'aadha. Kunoo isa kana viidiyoo isa kanarratti arginedha jechuudha. Sinii galeera miti? Ruutaan illee jechuudha nagaatti kan deebitee fuula ishiirraa bakka tonkolinnatiin badaa jira. Isa dhugaan siniin jedhe badaa jira jechuudha. Innaa asirratti kunoo tikikkilanyaa Ruutaatu deebi'aa jira jechuudha. Sinii galeera miti? Gaallisa jedhamu miti jechuudha. Innaa muudii isaan qabataa jiran, muudii isaan hojjechaa jiran addadha jechuudha. Obbo Ifaa immoo ilaala waan isaan fakkaatan jechuudha. Ajaa'ibaa! Dhiirri ministirii adii hin hidhatu si jammar jechuudha. Akkatti irraa fokkisu jechuudha. Isa dhugaan siniin jedhe. Innaa naga yeroo inni dhufummoo jechuudha. Yeroo dhufummoo Abiraamii waxwax jedhee kan itti haasa'aa ture Roobeelidha jechuudha.
Roobeelii fi Abiraam gidduu wanti jiru jira jechuudha. Baay'een masaa garaansaa irraa bu'aa yookiin immoo waliif hin fayyine isaan jechuudha. Garuu akka cabbaxee nagaa gaafachaa ture jechuudha. Naayi kuni fakkeessa jechuudha. Sijjamar fakkeessa ani fakkeessa ta'uu sanan bare jechuudha. Haala kanadhaan hin turre isa dhugaa siniin jechuudhaaf taanaan. Miliyoona dhimmaasha dhaqoo kana Abiraam gale. Bunni gooteeti maleessaa. Maal jechuudha ree maaliif hangatii baasaa kan jedhu. Sinii gala miti maal sila ta'eefi innoo dhaabbataa miti innoo jabaataa miti innoo dhiira ulfina jaalatu miti dhiira siifachi kaatudha jetteetu haala kanadhaan calleettee busaa gootee bira darbitee jechuudha Ruuttaan jechuudha. Inni biraa immoo ani jilba Ruuttaa guyyaa gaaf tokkitti ilaalee irra buufadheen beeku jilba Ruuttaa jechuudha. Namoonni baay'een jilba ishee niqattu jedhu laayifii TikTok irratti jilba ishee niqattu maalidha kuni naamna jedhu jechuudha. Ani jilba isheettis na ilaaleen beeku garuu amma nan argeen jechuudha. Kaleessa kaamerachi baay'ee ifaadha baay'ee haddaadha jechuudha. Hin mul'isa jilbi ishee gurraacha. Uumamaan ta'uu danda'a baazawii jechuudha. Uumamaadhaanii ta'uu danda'a malee iddoon biraa hundumtiyyuu hadiidha garuu jilbi ishee baay'ee gurraachaa jechuudha. Namoonni guggutanii irratti kolfaa jiru jechuudha. Dhiisaa siniin jedha kun uumama ta'uu danda'a hin beekamu jechuudha. Innaayi har'a immoo Hermeellaa faana dhufuu danda'a Abiraam. Hermeellaa faana dhufuu danda'a. Hermeellaa yookiin xiqiidhaan kaatee jechuudha. Biddi kan jedhe jechuudha. Qophii addaa qopheessuu dandeessi jechuudha. Maaliif jennaan isaanumatti agarsiisuudhaaf jechuudha. Achi immoo jechuudha bakkee mana bitamuu sanas deemanii immoo mana kutaa hanganaa jedhaniis immoo beeksisuun isaanii waan hin oolledha jechuudha. Kana durallee argitaniitu miti akkatti isaan beeksisan irratti hojjetanii Hermeellaa jedhanii Abeel jedhanii Buraa jedhanii jechuudha. Abiraamiidhaaf mana binnee jirra jedhanii akkatti isaan dhaqanii beeksisa hojjetanii argitaniitu. Hanga har'aatti garuu waa'een isaa hin jiru jechuudha. Kanaaf iyyuu jarittiin insobdi dhibbaan dhibbatti insobdi diraamaa hojjechaa jirti jechuudha. Garuu jechuudha dhugaa dubbachuuf taanaani ani hin beeku jechuudha. Si wal beektu ta'uu danda'a gochaa gootan marii waliin mari'attanii ta'uu danda'a. Kan sin hordofu sabadha. Kan sin hordofu namadha. Kan sin hordofu haadha daa'imaati. Warra gaa'ela qabanidha. Warra ganaa gaa'elatti galanidha jechuudha. Kana hundumayyuu saba keessaniif yaada. Akkas jettanii amma ta'e wayii wantuma muraasa wayii saba keessanitti himtanii osoo hojii hojjettanii inni ደግሞ qabduu harmaa keeyyadha. Bakka qabduu harmaa keeyyadha. Middinoo harma lac gochaan isin dhuftanii jechuudha. Qabduun harmaa hin jiru Itoophiyaa keessatti jechuudha. Atis akkasuma Hermeellaanis akkasuma maalidhaan akkanaa inde maal carqii yoo siyyini jira koo qabduun harmaa jechuudha. Babbareen jechuudha. Las kan jedhe bitattanii ittiin qabattanii hidhattanii yoo dhuftan yoommoo mul'atiin kokkee korraa kan jettan ta'eera ta'e akkas naanneffamee dugda duuba qofatti kan hidhamu ni jira jechuudha. Kanarraatiin kan hafe maali indi miidiyaa hoosiftu moo iyyuu kan na dhibee na dhiisuu dide miidiyaatu sidiyoodha harma keessan moo maa inni abbaa manaa keessanitti agarsiisuu yoo barbaaddanii achi wanni ta'aati agarsiisa. Inni agarsiisin jetta inni maal jettan jechuudha. Ani paantii jalaatti hidhachuu keessaniyyuu na shakka isa dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Na shakka bakka qumxaa wayiin jiru silaa kun hanga dhufee maatsanii keessan ga'u dirasiitti carqiin keessan gabaabbateetoo jira. Kanaafiyyuu dhugaadha nama shakkisiisaa jechuudha. Haala sana ana gaayyaa Abiraamiin dhufe kaa ija qabanii fidanii baay'ee ija qabdanii baay'ee ija qabdan finyaan hin jiru maaltu hin jiru diraamaa saba kanarratti hojjettu miti. Achii booda gaa akkuma barame gaa buum godhanii Ruuttaanis akka dubbiin akka yeroo darbee ta'uu didee akkasittiin hin haammanne baasawee jechuudha. Innumti yeroo darbee maa inni jedhee saba girri gochuudha jedhanii akkas gochaa turanii. Abiraam soofarra darbeetti taalee ishiin harka duubaatiin qabdee harka fuulduraatiin gixxim gootee qabdee walitti gittir jedhanii 66dha afuura bara dhumaati jedhamee afuura bara jedhamu hin jiru hordoftoota dhugaan siniin jedhenna.
achuma achitti waan matee walitti budbuxxee walitti kekkennitee wal qaqammasiisteetu achi booda chibbaa ishii taphattee galtee jechuudha. Soofaa ishee irratti diriirtee barbaadde algaa ishiiwwan irratti diriirtee jechuudha. Raftee ishii fudhattee qilleensa gaarii ta'e ishii fudhattee shiroo ishii chukki gootee nyaattee lassi gootee xaafii adii ishiidhaanii harrafattee immoo kaatee bishaan qorraa dhuddee akkana baatee immoo wal fixxi jechuudha. Wal fixxi isa dhugaan siniin jedhe singaruu asii jechuudha. Isin gubee maaltu nu gubee jechuudha. Ganaa wal finnaa jechuudha. Kanaafiyyuu siirasiidha wanti hundumtu siirasiidha. Ammallee taanaan Ermeellaanii ani Ermeellum taka shoora kana keessaa baatuun barbaada. Dhugaan siniin jedhe. Ishinis yoo yuutubii ishii guddifachuu andee qani yuutubii guddifachuuf yuutubii maal ta'uuf yuutubii qabeexxessee ta'uudhaaf kan jedhamu yeroo namni maraatu jechuudha. Dhalli namaa maraatu deeggaraa. Dhalli ana wanta kana na barreeffame beeka. yuutubii ishii guddifachuu jettee akkas godhatti yuutubii ishii kana taatuudhaaf jecha ani maraadhee yuutubiin guddisu baasee ani carqii gatee yuutubiin guddisu nafa maleessa. Maaliif jennaani inde waaqayyo natti gadda wanta ta'e isaan si jammara amantaan qabanii tiriitii eenyu sukkuume reeshi tiriitii jettamiti tiriitiidha qubaa isaatii gaafan akkas ta'e maal ta'e jedhame miti inde kanaafiyyuu jarri muudii qabatti muudii dubartiin gaa'ela qabatte tokko dhiirri gaa'ela qabate tokkos nama gaa'ela qabu faana hoola. Fakkeenyaaf ilaala tinsuu qormaata baay'ee dabarsitullee gaa'ela ishiitiif jettee boocha baay'ee dabarsitullee jechuudha. Namoota jajjaboo namoota gaa'ela qaban namoota gaa'ela xuuxxatanii jireenya hargaan faana kan ishiin bu'aa bayii baay'ee ba'aa jirtu bu'aa bayii baay'ee dabarsaa kan ishiin jirtu jechuudha. Sinii gala miti isaawwan kun warra seeraan shinti beetiyyuu galanii natti fakkaatan dhiifa manaa godhaati isa dhugaan siniin jedhe. Mi'as keessa tokkitti waa'ee gaa'elaa maal beekti? Xiinxalumsa gaa'elaa maal beeku? Waan tokkitti notoo waa'ee gaa'elaa gaafattanii dhugaan siniin jedhe gaa'elli kanadha warri siniin jedhame hin jiran. Kanaafiyyuu isaanii maali dharee wal ciruu wal loluu iddoo waliif dhabuudha jechuudha. Ruuttaa fi Abiraam ammayyuu yoo walitti deebi'an homaa tokkoyyuu miti. Ermeellaa fi Abiraam yoo walitti deebi'an anaaf homaa tokkoyyuu miti. Isa dhugaan siniin jedhe garuu osoo Ermeellaan keessaa baatee wayyaa. Ermeellaan jireenya ishii garuu balleessuu hin qabdu. Ruuttaan jalqabaa kaastee akka har'aatti iyya boo'icha qaba mitiree ruuttaa Ermeellaan garuu akkas gochuu hin qabdu. Ermeellaan akkaataa itti dhiira qabatan hin beekti. Dhiira sossobuutti hin beekti. Amala qabeettiidha dhugaan siniin jedhe. Dhiironni obboleessa ishii ilaala akkaataa inni ittiin amala qabu jechuudha. Baay'ee tasgabbaa wayita tasgabbooftotaa jechuudha. Kanaafiyyuu gaa'ela sirrii ta'e jechuudha. Gaa'ela dhugaa irratti hundaa'e. Gaa'ela xuraa'ummaa kana osoo hin taane. Gaa'ela dhirsa namaa fudhatanii abbaa mucaa fudhatanii mucaa waggaa tokko asii boojisan osoo hin taane. Jiruu ishee qaxxee gootee oofuu qabdi jechuudha. Maaltu ishiitti hir'ate? Namoonni tokko qarshiidhaaf jettee tokko Ermeellaan Abiraamidhaan jaalattee miti. Argitanitti magaalaa Finfinnee keessatti akkaataa ishiittiin jechuudha. Mana ishee jechuudha bifaan waan hundumaan guuttattee jireenya ajaa'ibaa jiraachaa jirtu jechuudha. Jarri warra birriiti. Ani yeroo darbe ayyuu mucayyoo warra wanni tokko gaafachaan ture jechuudha. Karaa tiktookii mucitti sana hin beektu ena yaada. Deeggartuu dhuma ishiitiyyuu jechuudha. Innaa uteela qabu isa kanaafiyyuu buttaa jiraadhaallee jarree warra nigdiiti jettee dubbachaa turte jechuudha. Isin galee miti of danda'ootadha. Waan barbaadan godhanii kan jiraatanidha. Baay'ees amala qabu. Ani yeroon biyya galeessi achi jirus achiin fayyadama jetteetu dubbachaa turte jechuudha. Kolfaan ture jechuudha. Laayifii ishii seenan jechuudha. Kanaafiyyuu warra akkanaati jechuudha. Qarshiidhaaf miti. Ruuttaanis immoo suuqii bitteef hin qabdu. Achittis ofuma ishiitiif dubbachaa turte ofuma ishiitiif beeksisaa turte Ruuttaanii. Abiraam amma kanas miti garuu jechuudha. Muudiidha ta'uus danda'a. Garuu fataa jettee bareeddee sitti toleera. Waliin sinaa jiraachisu iyyuu danda'u iyyuu jireenya Ermeellaa keessaa si'aa baasu ati dhiira dhaabbataa miti.
dhiira miskiinii akka taate ni beekna. Qophaa kee dadhabdee namaaf immoo gargaaraa taatee gaaddisa gaachana taatee dhaloota baay'ee akkati lafaa kaastee haadholii baay'ee akkati lafaa kaastee gaafa nama bira dabartullee calli jettee akkati nama bira hin dabarree namoonni baay'een isaanii hin dubbatu hin haasa'u jechuudha. Kanaaf iyyuuti akka wal cirtan akka wal kukkutuu bartanitti jechuudha. Ruutiyyee dhumkee wajjiniidhaan jechuudha. Ruutiyyee dhuma keeshii kunoo harmi koo kinoo kana fakkaata siin jettee sitti agarsiifachaa jirtu jechuudha. Hodhaa xuuxachaa wajjin hin jiraadha. Wajjin hin jiraadha. Kanaaf iyyuu saba kana irratti immoo jechuudha wanti sinafe tokko dhugaan siin jedhe akkatti jettanii maqaa sanaa isa qofa sinitti hafe malee wanti sin saba kana hin godhin wanti sin saba kana ittiin hin raasiin hin jiru jechuudha. Beeksisa manni hin jiru. Manni dhugaan bitamee hangarraatti jiru yoo jiraate ta'e tokko mana shiidhaa bitame. Tokko mana gaashiyyee bitame. Kanaan achi Ermeellaan isa Abiraamii mana hin binne. Ruuttaanis Abiraamidhaa fi suuqii ishiin bitte hin jiru. Amanaa hordoftoota isa dhugaan sin hin jedhu. Xibbaa jechuudha. Kanaa booddee waa'ee raafamu hin jiru. Kanaa booddee wanti barbaachisu ta'e har'a immoo boombiin hin dhuwa. Har'a immoo warri kutti ta'uu danda'a jedhettiin boombiin. Deebee immoo jechuudha. Oma waliin godhan baasa nuti gaasii fa'ii walitti facaasu, zayitii walitti naquu, waa tokko godhuu, waa tokko maal wal cirtee wal achiri TikTok maannoo viidiyoo irratti wal nyaatti malee sa'i waliin tuttu. Maaliif jennaan bartee takkatti jarroo hojjettu silii galabiti. Inna isa kana sinin jechuun jaaladha. Lammiiwwan kiyya qaalii sinan jaaladha gooftaan sinaa eebbisu.